Caffeen Oromiyaa yaa'ii idilee sagalaffaa waggaa afuraffaa bara hojii ja'affaa borurraa eegalee guyyoota lamaaf magaalaa Adaamaa galma caffeetti akka gaggeessu ibsameera. Yaa'icha laalchisuun miidiyaaf ibsa kan kennan afyaa'iin caffee Oromiyaa Aadde Sa'aadaa Abdurrahmaan yaa'ichaan ajandaalee gurguddoo 9 dhiyaatan irratti kan mari'atamu yoo ta'u gabaasni raawwii hojii bara baajataa 2017 kan dhiyaatuu fi karoora bara 2018 irratti mari'atamuun kallattiin ni kaa'aman akka eegamu ibsaniiru. Adoolessa 12 irraa kaasee ganama sa'a 3 irraa kaasee yaa'iin idilee saglaffaa bara waggaa afuraffaa bara hojii caffee ja'affaa kallattiidhaan galma caffee keessaa tamsaasa kallattiitiin kan dabruudha. Yaa'iin borurraa eegalee gaggeeffamu kunis ajandaalee gurguddoo yaa'ii saglaffaa kanaaf qabaman kan irratti xiyyeeffatu qaba. Tokkoffaan gabaasa raawwii hojiiwwan bara 2017 fi kallattii karooraa bara 2018 qaamolee mootummaa sadanii fi akkasumas mana hojii Oodiitara Muumichaa kan if keessatti hammateedha. Dhimmoota gurguddoo kanneen irratti caffeen keenya karaa bilchina qabuun mari'atee kallattiin jaameetti eegama. Gama biraan wixinee labsii baajataa dabalataa fi wixinee labsii baajata bara 2018 irratti mari'achuun kan raggaasifamu ta'us ibsaniiru. Bajanni dabalataa keenyas biliyeena 30.2 yaa'ii idilee sadaffaa kanaaf dhiyaate kan ragga'u jedhamee jechuudha kan eegamu. Inni biraa wixinee labsii bajataa karoora hojiiwwan mootummaa naannoo Oromiyaa bara 2018 raawwachiisuudhaaf kan qophaa'edha. Hojiiwwan bara 2018 mootummaa naannichaa raawwachiisuudhaaf bajanni birriin biliyeenni 400.7 yaa'ii idilee kanaaf dhiyaate kan ragga'u jedhameeti kan eegamu. Yaa'ichaan mudamoonni adda addaas ni ragga'uun akka eegamu Aadde Sa'aadaan ibsaniiru. Mudamni garaagaraa ni jira. Innis akkaatuma isaatitti akka dhiyaate kan ragga'u ta'a. Ajandaalee yaa'ichaa biroo gama raawwii hojiilee misoomaa bulchiinsa gaarii fi kenniinsa tajaajilaatiin cimnoota jiran itti fufsiisuu fi hanqinoota mul'atan immoo kallattiin kan irratti kaa'amu ta'uu ibsaniiru. Akka waliigalaatti ajandaaleen yaa'ii idilee saglaffaadhaaf qabame cimnoota jiran itti fufsiisuudhaan hanqinoota raawwii keessatti jiru karaa galtee godhannee irratti hojjechuu dandeenyuun dhimmoota immoo adda bahanii taa'uu qabanis ilaaluudhaan deddeebiidhaan dhimmoonni keessaafuu piroojektota wajjiniin kenna tajaajilaa rakkoo bulchiinsa gaarii ka'an akkaataa ittiin abbaa argachuu danda'an mariin bilchina qabu irratti gaggeeffame kallattiin kan itti taa'uu fi kallattii yaa'ii kanaan kennamus fudhannee hojiirra oolmaasaa hordofa ummata keenya beeysaadha. Ummata wajjiniin bu'aasaa madaalaa kan deemnu ta'uusaa ibsuun barbaada.